بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله خلقته نوكني تديني أمني يا ربي رحمتك ديني. يا الله خلقته نوكني تديني أمني يا ربي رحمتك ديني. مكاكتين انجلك بسم الله الرحمن الرحيم جن يا إلهي. Walitti nu naannesse alhamdulillahi ammallee yaada keenya bakkaan nu gahe namni tika kee qabu khasaaru wallahi. Yaa Allah rabba kuura waan gaarii naa kaa'i ergaa khayrii qabdu bakka iyyuu naa gahe. Summa alhamdulillahi suma farfamaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nagaaf rahmata kee itti dhangalaasi Muhammadu keenya ergamaa jineefeensi ahleef saba isaanii hundattuu nu buusi. Kullee biyyoota dhiiraa dubartii kan walirraa hin jenne halkanii guyyaasi. Karaa jarri deeme deemuu nu laaffisi lafaa nu jabeessi daawaaf nu si'eessi maqaa kee gaarii sana tolu baasi haqqee nu dhaalchisi arjooma keetiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Aduun diin islaamaa eega makkaa bahee abiyyootiin diinii gachirraa doohe guyyaa ergamaan rabbii godaanaa nuu ka'e lakkoofsi jira islaamaa tokko jedhee ka'e 1432 ta'e takkaan irraanfatu namni islaama ta'e hindagaatu haahe hijraa nabi zeynee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Wassalaamu alaykum jedhee sinin gahee galanne kan rabbiiti kan waliin nu gahee meeqa umriin dhumnaan addunyaarraa ka'e yaa rabbi mu'mintoota harkaa kan kee gahee yaa Allah nama diin keetii jecha bahe. Nama kalimaa kee ol qabuuf dhamahe rahmata kee tarjoomi yaa mootii ol ta'e eenyuufuu murtaa'e deema tarumaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Mu'mintoota kee kan addunyaarraa ka'e kan lubbuuf qabeenyaan fidaa diinii ta'e yoo fudhachuun kan kee khayrii qaba ta'e eegan oolu ta'e baguma kee ta'e alhamdulillahi mooticha ol ta'e. Salphina tokko malee nama harka kee gahe hojiidhaan tokkichummaa kee ragaa bahee ati noora ammati nama kan kee ta'e ummata si jecha waan qaburraa bahee gabroottaan gaggaarii lubbuun har'a ga'es. Ati lukusadhu yaa mootii ol ta'e namni rabbiin ta'e muraada ofii ga'e nama guyyaan gahe waan hambisu namni amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nuufis khidmaa diini fiixaan nuuf abaasu akka saalihoota wajjin nu taasisu faana muumintoota rabbiin nu haa baasu. Harka isaa kajeellaa akka nu badhaasu gufuu diin islaamaa nu jala hakaasu kan walitti dhufeenya uummataa facaasu kan uummata islaamaa yaadaan adda baasu diiniinumaan ta'uu isaafis waan baasu najaa nu haa baasu kaydiin siif jennee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Adeemsi baatila hanga fedhe turu barasaaf murtaa'ee biraan qaxxaamuru seerri jaahiliyyaa hammam tatawwuru abadan rakkina ilma namaan furu seerri hin shaaramne kan rabbi malee hin jiru jallataan jallisaan dandaheen jijjiiru rabbiin ofiifti isaa waan dubbatee jiruun gooftaa qajeeluma abbaa fedhee firu. إنه هو الأول والآخر كان ساقو ففار موتي دنيا ديني أمن يا ربي رحمتك ديني مشان كينيا دعائي ديا بوليسا جباتو سكباتو سلمنا ما يسا أنو ربين كجلا إساتو درسا نجان واباسو شري قباف كيسا إسا بيك منافق ديني كيسا بيكوسا واللالو ديني ميلو كيسا يا بيكا سبيكا هندركا كيسا جلتا كينيا نوكا جيل دندسا قولي كيرا نوكا بيا رحماني أمن يا ربي رحمتك ديني يا تيسانو تيسي عبدك جراينا يوتنو هيفتي يوم قرار رامينا يوسف رادم لسا لينا أتيم بيتا سركا جاغدو قمنا يوتنو غرغارتي دينك القبنا غدا دين اسلام ولين ييبنا نمسكين كيتي كناف ستينا همنا ملن قمنو توكي جاكي قمنا ملكاو بربانا إفابانا ديني نمن يا ربي رحمتك ديني يا نما مني ربي صداتو خليفة دنياتي شو من النساتو أمني فهمي فيدمو باتو ربي تنو كني وبشارون انتاتو إرقما ربي توجتن اندساتو رحمن ابن جيني الرهجراتو أكتي مؤمني خليف ما باتو كان نفسي سجلا بياب لبي باتو كراكينا واسامتا في تباتو undi baachuun taatu utuu namanini amanne yaa rabbi rahmata keetini رسالة الرسول والقون سانفو كلمان إلهي التوم لنفو فقاتو دياتو ترس ددبو لفظي نساء قفتي كرحمي نفو غاف نمن وجده وجده سلفو ركو دنيا ديني هم تراجفو جريني غارين سوا دبمي نفو خيري هدان قداني كوالتفو غاف نمن الدنيا نتاجم ترفو دكانا نفو إفوف ديني نمن يا ربي رحمتك ديني يا أمة ربي انتك تمنو يا أمة نبي محمد تدنو صلى الله عليه وسلم ونينا مواكنو برو بربانو جالالانو ديني كنيا كناف كمنو إسلام تو جالا وانغمنو كمنو أمانتينو لبو كنيا رجالنو مدهب دي بوري كيسا وربنو آخرا سبدنو صدا ربي تيني أمن يا ربي رحمتك تيني يا الله خلقتي نوكني تديني أمن يا ربي رحمتك تيني والله ديني الروان جالان كمنو الدنيا رتيني آخرة جارنو قباني يودم ليس كمنا ونبدنو موتي غني ربي نتمنو دنيا تتابني جنة أبدنو ربي انتوكو كمنا نواندم كمنو كناف شكري ربي يوم اللي اندقنو إماما بيوتات يرقمان وردفنو سيرتين غرفمنو قرآن ساتيني أمن يا ربي رحمتك ديني نوف بك وك إسلام ما جالنو دين الرتلبوف كبين ينقصنو إسلام ما دم نجري ينفلنو ديني كسادو بان تارا قلبنو نبي محمد كنو تتدنو فلتا ما نما جالتا هردفنو رحمة تبوفنو أيها الإخواني أمن يا ربي رحمتك ديني قرآن ربي رقانو تكمنو Kan waan gaafii ta'e hundaaf deebii kennu beekutti nu ajajee hamma beekuu qabnu. Qur'aanni maanwaalii keessatti of barbaannu kan waan ta'e dabre karaanee qorannu waan dura argamerraa har'atti hin gorfamnu. Rabbitu nuuf ergee akka ta'uu qabnu kan nuti jaallannu akkaan jabeeffannu keessaa odeeffannu deemsa duniyaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Mucjizaa Rabbiiti quraanni nu qabnu waan duniyaa akhiraa keessaa odeeffannu yaada gabaabbatee ittiin fageeffannu amlee ummata laafee ittiin jabeeffannu kan waan karaa badee ittiin sirreeffannu. Qajeeluuf qajeeluu keessa barbaaddannu jiruu duniyaatiin ittiin qajeelfamnu keessaa duuba keenya ittiin bareeffannu qabna qawlee Rabbi ittiin hoogganamnu yoo milaata guyyaan nuti ittiin gorfamnu kayyoo amree isaanii ittiin kabajamnu ittiin fayyadamnu jiruu duniyaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Mucjizaan Quraana waa himameennumu Rabbiin ofiif tiisee silaa waan tiifamu kan addunyaan guutuun itti ajaa'ibamu sammuu nam tokkootiin guutuun isaa eegamuun utuun damle hin cabne namaaf qabatamuun. Kun qudraa Rabbiitii namaaf laaffifamuun kitaabaan amantee duniyaa irratti argamu. Tokkollee hifziidhaan namaan qabatamu Rabbiin nu laaffisee shukri jenna namu. Alhamdulillahi galata Rahmaanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Hikmaansaa himame hin dhumu hanganatti kan ergaansaa hundee gaseentu waaqleetti. Namni hubatee argeen amana Rabbitti durees har'as rakkoo bal'ina keessatti ummata Rabbii isaatti amane hundatti. Yaa obboleewwan kiyya bakka jirtu hundatti laa ilaaha illallah qalbii keenya irratti ola taasifannu achirraa eegalti. Jabeeffanne achitti maanaasaa wajjin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Dhagahee hubadhu fudhadhu qalbiitti amma Qur'aan harkaa Islaamaa jirutti amma sunnaan nabi uummatarraa ifutti qawleensaa deebi'uuf takka turetti inshaa Allah izni Rabbi nu khalqeetiin daawaan wal gahuudhaaf taha bakka yuutti kun jecha nabiyyee ergama Rabbiiti. بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا والنساء دبتان نفلقاتي أرقام أسقى أنقراتي قولي حقيقاتي تهوسا شكني أمن يا ربي رحمتك ديني. Rabbii keenya gaarii hirkuu taasifanne maqaan isaa ol ta'uu kajeelaa kadhanne nuuf kenna yoo dura nuuf sirreeffanne yoo dura qalbii keessatti ol taasifanne gaafa nuti haqqee faqiiqaa fahamne waytanuu maalummaa risaalaa hubanne amrii nabii Rabbii yoo nu guduunfanne alaamana keenya diiniidhaan ibsanne. Beekumsa millanne sunnaa nabiitiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Yoo jiruu bareeda jiraanna gammanne hayaata gaarii isaan wanni nu dheebonne. Maal beeyna yoo Rabbiin gaaf tokko nuu kenne jiruu gaarii namni yoo harkirraa namni kan dhalli namaa keessatti hin zallamamne nu marganna yoo nu taabaa kadhanne gaafa nuti amree Rabbii walii dhaamne gaafa nu qabanne sunnaa nabii zeyne amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Nuuf tolaan nuuf tola waan shakkamuu hin qabne toluu jechuu maanaa ulamaa gaafanne qalbii keenya Rabbiif yoo qulqulleeffanne yoo ibaadaa dhuunfaaf gamtaan jabeeffanne yoo dhaloota keenya diiniin bareeffanne bakka dhayne hundaatti khayrii facaafanne yoo waliif raamanne nuuf tola Rahmaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Nuuf kenna ilaahin khayri isa kadhanne, sunnaa nabiyyi irratti yoo nu of eegganne, gaafa obbolummaan harka wal qabanne, yoo nu rabbiif jecha waliif dabarfanne, gaaddisa quraanaa jala waliin dhaabbanne, gaafa nu waan rabbiin dhowwerraa of eeyne, gaafa nu waan inni ajaje hojjanne, gaafa nu duniyaarra waan jiraannu beeyne, gaafa amri isaa eeyne, taane nama diine, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Itti deddeebine dubbii kana ammallee, rabbiin nuuf qajeelcha yoo nuti qajeelle, amri isaa eeggata harka isaa kajeelle, yoo daawwitii diini keessatti of ilaalle, gaafa sunnaa nabii keessatti of madaalle, dhokatus mul'atus bakka fedhettillee, ulamaa rabbii gaafataa waan wallaalle, yoo hawaasa wajjin haala mala tolle, yoo as nu dhihaata wanni fagaatellee, diiniin nabii keenyaan jabaatu maalillee, gaafa nuti tolle nuuf toluu yaqiine, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Dubbii kana beekan deddeebisa jamaa, gariin deddeebifnaan namarraa fahama. Namni qalbii qabu milkaa'u taajumaa, milkeen qajeeluma keessa barbaadama, qawliinsaa ol ta'uun amannaan argama. Gaafa keessa duubaan taane islaama, gaafa seennu galtee maalummaan gamtooma. Rabbiin nuufa kennu ummataaf imaama, nama gaafatannu amri diin islaama, beeka hayyuu nama diinii tuttaajuma, garuu gamna namaatiif galti dubbiini, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nasiyaa kumee waan baaftanitti baasa, an keessa deddeemee dhimma keenya kaasa, koosilas gungumuu malee maalan baasa, hanguma humna kiyyaa hin dadhabu haasa, akka ta'uu qabnu dhabuun na dhamaasa, marjihaa dhabuun kun addaan nu facaasa, tokkummaa nu dhorkee gargar nu tamsaasa, qaa wargatee seeneef hirkaan karaa baasa, gamtooma dhabuutu akkas nu dhamaasa, millaa ergamaa rabbii hordofuun nu baasa, dhibdee kana kaasa dubbadhaa ikhwaanii, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nama hireen toletu amana rabbitti, dhaamsa koo kanana qabadhu qalbeetti, qadreen diin islaamaa hin beekamu nutti, gabaabsee waa xiqqoodhaan madda gareetti, tola diin islaamaa asimna ofitti. Qalbiin dhagaha yaadiraa dubarti, diini namna mana hirkaatu rabbitti, rakkoo bal'oo naasuuf gammachuu keessatti, qabeenyarraa bori qabannee amantii kanani rabbi hirkaa arganne dhugaatti, akka jaahiliyyaan nu laaltu duubatti miti, diiniin keenya kan deemu duratti hin beekamu nutti ni'maan rabbi kuni, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa nama islaamummaadhaan jirtu duniyaarraa, shukrii rabbii keetiin dagatiin hundarra, nu badhaase diini waa hunda gararra, utuunni nutti cufee maaltu bana karra, silaa akkam taane akkiidhaan wal barraa, jaratti cufame ilaallee agarra, mee jaahiliyyaadha waa xiqqoo wal barra, wama argaa jirrurra ammas waan duraanii, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Namni amantii hin qabne yoomuu biyya rakkaa, namni qalbii laaleessa toonu margaa dhageetan dhaabbadhe magaalaa walakkaa, galaana ummataa burqu bakka bakka, booda kam ta'uu deema jedhee yaade takka, kootuun beekuu garuu abdiin koo rabbirka, ummata jireenyi faffaca'e harka, wal eeggataa deema hundinuu wal shakka, lubbuuf wal eeggataa dhugaa qaba akka kaan akka bineensa waa butana marka, ani ilmaa namaati jechuun bade harka, sila amantee dhorka waliin miidhu namni, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Wanni naaf hubattan ergaa koo kanarraa jaahiliyaa agarraa ni'maa islaamaa barra namni fawwallaaluu dukkana agarraa kanaafan jidduudhaan simmaysee karaarra hangumaa manneen jirra sadarkaarra rabbiin nuuf kennu imaana gararra yoo hubduu balaallee duris waan turerra ni'imaa rabbiin keenya nuuf arjoome barra dubbifnaan seenaarra taarika duraanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Qabeenyi kun abbaattumaatiin fakkaatu tola deelee kanaaf wallaalle namootu ni daganne waan jaahiliyyaan fakkaatu rasuula dura akka biyyatti jiraatu yeroo nabiin keenya ergamuun dhiyaatu rahmataaf nageenya irraa jiraatu hayaan ilma namaa gaafas waan fakkaatu akkas akkas jedhee hunda himuun taatu. Inni humna qabu isa humna hin qabne nyaatu waan seenaan dubbatu hayaata duraanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Ummata diigama agarree seenaarraa jireenyi ilmaan namaa inni gaafa dura utuu nabiin keenya hin ergamin dura namni akka beeylada bitee wal gurgura lolee wal balleessee cabsee wal hunkura miskiinaaf rakkataa tammaatte hundarra qabamee hidhamee baafama biyyarra gurguramee taa'a kansaa kana carraan hayaan addunyaarra diigamaa taanaan amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Jiruu beeyladaatiin gargariin fagaatu gosummaadhaan garaa walitti jabaatu lubbuun ilma namaa humaatti hin fakkaatu fedhuu wal ajjeesu fedhuu gabroonfatu qawmiin gosa gosaan qoodamee wal nyaatu sababa waa xiqqoof wal fixaa jiraatu gadaatu diigame kan walitti hammaatu rabbiin jaraa dhagaa mukatti salaatu hayaata hayawaanaatiin addaan hin baatu risaalaa samiitu jidduu fuudhamnaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Jiruu beeyladaatiin gargariin fagaatu gosummaadhaan garaa walitti jabaatu lubbuun ilma namaa humaatti hin fakkaatu fedhu wal ajjeesu fedhu gabroonfatu qawmiin gosa gosaan qoodamee wal nyaatu sababa waa xiqqoof wal fixaa jiraatu gadaatu diigame kan walitti hammaatu rabbiin jaraa dhagaa mukatti salaatu hayaata hayawaanaa naatiin addaan hin baatu risaalaa samiitu jidduu fuudhamnaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Gariin garii miidhe humnaan wal azabee fedhu biyyaa baasee gurgurata qabe salphinaan jiraata namooma ofii dhabe hurmaan namaa badee hayaan ni gajjabe diigamiinsi jaraa kan sadarkaa dhabe. Ilmoo fi jireenyaan qote awwaala qabe nama suukanneessaa waan seenaan katabe baay'eedha dubbachuutti yeroon itti dhabe sanyiidhaa waliree argaa wal dadhabe akkuman duraanuu xiqqoorraa jalqabe jiruun insaanummaa kan karaarraa dhabe. Makluuqni rakkate namni wal azzabe garaa goru dhabe dhama'ee insaanne amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Mootiin duraa booda waahidu samadu yeroon ergu kan Ahmad Muhammadu gaafa ilmi namaa akkas karaa badu majuusaan ibidda bobeessee abbadu kaamugaa suqatee dhaabeetti sagadu harka ofiitiin tolchee tolarra barbaadu rabbiin waahii ergee namni akka of barbaadu nama ija argu malee iftoomaan fayyadu kanaaf jarri badu arguu dhabuudhaani. Amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Akka fedhe hojjetaa gooftaan rabba laalaan utuu rasuulliin dhufee mee taarika laala gaafas addunyaan kun dhama'e wallaalaan nabi Iisaa booda mee taarika laala waggaa 550 caala jidduu nabi Muhammadiif nabi Iisaa laala jararraa jiraatu nageenyi rabba laala rabbiin nu filate ambiyaarra caala kan namoo amanatu beekaaniif wallaalaan kabajamaa nama kan bareedu haalaan barsiisaa wallaala qawlii rabbiitiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Jireenyi insaanummaa kan akkas diigame mirgi ilmaan namaa kan duraan dhibame hayaanni makhluuqa garri wallaalame qawmii wal balleesse miskiinni miidhame birmaduun gabroome wallaalaan mootome jaarraa dheeraa biyyi wal waraanee dhume wayita kana rabbi makhluuqatti arjoome ergamaan filame rahmata isaatiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Rabbi Rasuula ergee biyya ijaarame Nabi Muhammadin ambiyummaa shuume awwaluma beekaaf yaada dheeraa fuume isaan ergamuudhaan maaluu jijjiirame dukkanni ilmaan namaa kulleerraa saaqame hammi isaan hordofe hundinuu qaroome dabeessi gootome doyni qaniyyoome namuu hurriyyoome rabbi tamannaane amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Gooftaan keenya gaariin malikul jaleelu kan waan khalqee maraa keessaa duuba laalu dhulmee ilma namaa cal jedheen ilaalu rasuula ergate uummanna qajeelu tokkicha isaa qabee isa qajeelu ergate ergamaa dhibee namaa yaalu bareedaa ambiyaa ambiyoota caalu kan makhluuqaaf tolu ergamaa hin siif jennee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rabbi nu haa taasisu nama fayyadamu qabna diini rabbiin abbaa fedhee farjoomu qur'aanni kan mu'minni qara'ee qaroomu. Ummataaf galata ooleera hakiimu laqad manna Allahu kan qur'aanni himu ergamaan gaariin sun addunyaaf ergamudha khayrii hamaan qabne dubbatameen dhumu ilaa yawmi labadirraan jijjiiramu nabiyyi zabana hunda jaallatamu namni isaan jibbee eessattu ajibbamu haamiin jedhaanamu qaama qalbiidhaanee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Qabna ergamaa gaarii jabeeffadhu namu muhabbaa isaanii rabbiin nu farjoomu tokkichumaa rabbi namni ka beekamu too hin ifaajimu minni ittiin beekamu mallattoo dhaqabaa haala tola yoomu namni rasuula jaallachuudhaan beekamu hayaanni isaa kamu ta'uu sunnaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Namni muhabba rasuulaatiin qabamu haqqiidhaaf maraataa fayyaan qabulamu muuminni haqiiqaa jira yeroo kamu diiniin nabi Muhammad biratti hin tuqamu kan haqqii rabbiitiif jecha wareegamu hawwiin isaa qawliin rabbii ol qabamuun diiniin gadhaabamu kan isaa kana yaanne amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rasuula gaarii kana nu badhaase Rahmaan jaalala isaaniirraan daddabale hima jaallatamaa nama jaalladhu yaa nama rabbitu nuuf kenne yaa ummata islaamaa ergamaa rahmataa kan akhiru zamaan rahmataan erguusaa nuuf himeera Rahmaan. Isaanitti buusee quraana isaa hikma kanaaf muuminni isaan jaallata dhugumaan. Ofumaaf jaallatee gooftaan ardeebsama namni isaan hordofee numa badhaafama milkaa'ee dhugumaan qabnaan sunnaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Namni isaan jaallatu wanni ittiin dhugoomu nama hamriin isaanii biratti hojjetamu nama waan isaan dhowwan irraa dhowrkamu adliidhaan jiraata inni yeroo kamu isa biratti ilmi namaan zallamamu miizana islaamaatiin jiraataan raafamu khayree nagadata eessattuun gowwamu kana karaan haqqii nama milkii ajamu amane qaroomu jabeessi amri isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Wanni amri isaaniitiin ala hojjetame hundi isaa baaxilaa isaantu nuuf hime namni isaan jaallachuu yoo isaan faana deeme rabbitu jaallate jaallachuu nutti hime kanaaf amriin isaanii gubbaatti ol fuudhame warafa'na laka jedhe rabbiin hime maqaa isaatti hidhame tahee shaada ta'ilee amanne yaa rabbi rahmata keetiinii. Rasuula jaallachuun maanaan dagatame kanaaf hangarii yaadachiisuuf dirqame hubbuun nabiyyi kaliimaan jedhame ummanni maalummaa islaamaa faame lubbuun meeqa isaan irratti wareegame jarri isaan jaallachuu maanaa isaa fahame kam wakamirri jaal lubbuu kennee dhume kan seenaan nuuf hime meeqaa meeqaa tamne amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Galanni kan rabbi nu halqee yaa taatu kan nu kabachiise karaa ofii jaallatu nuuf ergee ergamaa namaaf laphee baatu karaan isaan keessa dabran hundi isaatu guduunfannaan dawaa jireenyaaf taatu jireenya gamtoomaa dhuunfaanis jiraatu akka namni laalee hidhannaa godhatu illaa wahyuun yuuhaa ofirraan dubbatu ergamaa kan makluuqni kulliin jaallatu nama milkaa'etu deema karaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiinii. Yaa obboleewwan kiyya dhaamsa godha keessa jaalala rasuulaa qalbii ilmaanii keessa akka barsiifannu sunnaa isaanii keessa sahaabonni akkatti jaallatan dhageessa keessatti aadaa dhalootaaf odeessa seenaa rasuulaatiin ilmaan nu qopheessa keessootti fardeessa dhiiraa dubartiin amanne yaa rabbi rahmata keeti. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Isaan irraa jiraatu nagaa fi rahmanni arjoomaa rabbiitiin taane ummata isaanii. Isaan ergamuudhaan nu tolte hayaanni jireenya ilmaan namaa diigamaa duraani deebisanii ijaaruuf yaata habiisanii dukkana jaahiliyaa ifaan jejjeeruun akkuma nu hamma dubbannu afaaniin miti dubbiin qalbii laalaa yaa ikhwaani gidduu muumintoota mahabbaa kaanii karaa haqqi irratti wal jaallachiisanii jarri duraa manees isaanii wajjini daawaa diriirsuu irratti bira dhaabbatanii sahaabota isaanii dhiiraa dubartiin amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Sahaabota isaanii rabbi irraa jaallatu jara khidmaa diinii halkan guyyaa kaatu kanneen lubbuu jaraa fi daadiinii baatu jara nafsi ofiirraa rasuula jaallatu qadri isaanii beekuuf akkas mararfatu jireenya keessa dabarfata yaadatu namni aqlii qabu waan dabarsin dagatu waan keessa bahan beekuuf akkas jabeeffatu irraa jiraatu jaalalli rahmaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa nama taarika islaamaa karaate ni beeyta waan soitiin daawwarratti taate ummata rasuulaa wajjin hin dhaabbate ummata amrii daawaa ol fuudhee baadhate jara qalbii keessatti imaana jaarrate jara dhugaa rabbiif rasuula jaallate jarri karaa isaanii qarriffaan qabate halaawaa imaanaa jarri mi'eeffate diinii kana dhabuurra of dhabuu filate jarri gaafa duraa quraana simate jarri ittiin dhaabbate rasuulaa wajjini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rabbiin diini kanaan ilmaan namaa fure xiqqoo tuqee duraan waan addunyaan ture gadaa dukkanaa sanummanne jijjiire jarri nabii rabbiiti wajjin hiriire kanumaan akkasii fakkiin jaraan jirre ergaan rabbii guddaa dhufeen teenye dirre hakkiin hakkee ta'eef cal jedheen diriirre muumintoon akkasii osoo biran jirre irra khayrii ummataa jaraaf tolteereen jara obbolummaa faayidaaf hin jijjiirre nabiyyicha waliin akkii baasan dirre wal qabatan irre tokkichummaadhaan amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Seenaan jara sanaa dhugumaan ol kaate muumintoota ardiif samiin kun hayaate islaamummaan nama itti hojjateef taate utuu rabbiin diinii kana erguu baate sahaabotas maaltu dubbata yaadate akkuma ummata duraan dabarfate kan maalummaa jaraa taarikni dagate garuu jarri ergamaa rabbii dhaqqabate jarri tokkichummaa haaliqa qabate barreeffame khayriin jaraa dabarfate ummata mane rasuulatti hidhate khayrii jarri hojjate nu gahee bu'aane amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Injiilii quraanaa sana rabbumaa jaallate gooftaa nama khalqee faaruudhaan dubbate nasree diini isaatiif jara san filate namoo akka taabuuf jararraa laallate nama seenaa jaraa qara'ee hubate akka jarri rasuulaa waliin dhaabbate daawwaa diriirsuudhaaf waa meeqa mudate diiniidhaaf dhaabbate lubbuuf qabeenyaan amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Diini qarnii 14 keessa bahee bu'aa sahaabotarraa dhufee nu gahe jaratu taabee taabihootaan gahe dhalootaaf dabarsuu irratti ka'uun wal ta'e ummataa jiruunsaa khidmaa diinii ta'e erga gaafa rasuulli ergamanuu ka'e namoota tahaabu addunyaarraa ka'e kaydii mushrikootaa irratti wal gahe baay'een fidaa ta'e ifa baasuuf diinii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Kanaaf dhaloonni hundi waan jaraa dubbatu namuu seenaa gaarii dhagahuun ifatu beektonni beekamuun jarri waa qoratu seenaa jara kaasu malee hin dabarfatu kaleessa keessatti namu akka of laallatu miizana jaraatti akka of madaallatu kanaaf hayyoonni kaanii dabarfatu dhaloonni akka laalee khayriirraa horatuuf ofa qopheeffatuuf kasbii diiniitiin amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Har'a seenaa jaraa yoo laalu dhaabbadhe waa xiqqoo hangarraa naa gale hubadhe waan jara kun namni of duuba milladhe yaanni koo godaane adeemee fagaadhe waan jarri sun keessaa dabarsa yaadadhe taarikaa jaraallee dubbisuu kaanfadhe anoo duniyaa irratti maalan dabarfadhe takka gumii daawaa qooda maalii fudhe yaa Allah siif jecha takka maal hojjedhe maalani magaafaan fuula kee dhaabbadhe khayrii guduunfadhe hin qabu yaa rahmaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Fadaa'ila sahabaa seenaa yoo dubbatu jarri moodeelamuu minni of laallatu khayreen jara dhalootatti tarkaanfatu amrii Rabbiif nabii jaallataa hojjetu jara tokkummaadhaan wal gargaaree baatu. Kanaaf khidmaa dahwaa jaratti hin jabaatu fursaanu nahaar waa duran dhaabbatu harkaan fuula rahmaan dhaabbatee kadhatu fakkeenya ummata nama qalbeeffatu jara lubbuu fi irraa diiniif laphee baatu radiyallahu anhum rabbirraa jaallatu jara keef dhaabbatu dhiiraa dubartiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Seenaan jara sanaa hin baduu moofatu daawwitee dhaloonni keessatti of daawwatu yaa dargaggoo islaamaa rabbii keetti amantu yaa kan waa'ee kubbaa hordoftee dhamaatu maal keeti jettamee jarra fuffaadheetu tokkoon siis hin beeytu khallaqamuu keetu utuu saabaa tokko beeyte kanan taatu jara waan khalqamee hundaaf laphee baatu kan jara hordofuun faayidaa siif taatu fakkii zabana hundaa zalaalam jiraatu waan galaa siif taatu fudhuun gowwoomine amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Waan taarikni jara nama agarsiisu ummata diiniidhaaf waan qabu gaddeessu ahliidhaaf ilmaansaa qabeenya fedhiisu rasuula ofirratti abbaa filleenneessu kan utuu azababuu dine diini dhiisu dadhabdee mushrikoonni of duuba deebisu utuu karaa meeqaan aduwwiin roorrisu rabbitu hirkoo ta'eef jara sabarsiisu jara utuu akki falmuu addunyaa gaddeessu har'a nagaan ceesu tolteef haatimaanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Namuu gumii adda addaatu irraa dubbatama inni kaan dabbalee ta'e dahwaaf deema inni kaan hoogganaa lolchiisaa himama sooressees qabeenyaan dahwaadhaaf arjooma inni kaan barreessuuf qophaa'e qalamaan dubbiin nabii lafatti naflee takkuma dhaloota duraatiif ga'uuf barreeffama qoonni dubartootaa semana akkasuma rakkina bal'inaas walumaan baatama hundinuu amrii rabbii galmaan ga'uuf deema mirgeessee fi rahmaan gargaarsa isaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin gumii ummata sanaa mee qoradhaanamu amrii daawaa irratti sabaran eekamu kophaa ergamanii biyya fagoo deemu mootota addunyaatti ergaa islaamaa himu obsanii baadhatu waan jara quunnamu dhumanii jarri sun eessaa dhufu lamu harbii mushrikootaan wayita wal quunnamu jaarsa dargaggoomaa leenca tahee namu baallamatee yaa rabbiin wal quunnamu rabbiif jecha baamee obboodhan jedhamu khayrii wal dorgomu namu adda addaanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Waa'ee ummata sanaa hin quufu haasa'ee tuujii seenaa jaraa keessa dhagee ga'ee. Har'a himuu baadhus maqaa jaraa dhahee fuulduraatti himaa yoon achiin nu ga'e yoo umrii nu dheeresse ilaahiin ol ta'e waan jarree rasuula rabbi wajjin ta'e daawaa diriirsuu irratti waan jararra gahe risaalaatu hidaa jarru ummataan gahe ummataa sadarkaan jaraa fagoo ta'e jarri diin islaamaa dabarsee nuun gahe dhiiraa dubartiidhaan qooda ofii bahe Khaliqaa wal gahe hojii ofiitiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Sabaata akka jara rabbiin nuuf haa kennu, fahmii jarra argataa nusa barbaaddannu, harka rabbiin jala qabachuun dagannu, hanga rabbiin fedhe duniyaarra jiraannu, waan dandeenyuun diinii keenya kaddamannu, lazzaa imaaniidhaan nuti isa dhandhamnu, ibaadaadhaan qalbii keenya jabeeffannu, khayrii haa dabarfannu, gargaarsa isaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa obboleewwan kiyya ammas akka taanu ummataan amaniin kanaaf isa yaannu, hamma humna keenya hakkee taasa waamnu, dura ofii keenyaaf islaama haa taanu, islaama jedhamuuf akka fakkii taanu, karaatti jallateen ol kaafne hadhaamnu, haala mala tollee diiniif karaa saayinu, tolatti naganne hakkee tasa waamnu, daawwatta tahaamnu, wama dandeenyuun amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Anis qooda kiyyaan jarattee waadaama, yaa kan Rabbiin khalqee si taasise nama, kottu karaa diinii asliittiin si waama, yoo dhugaa taajomtee milkii biyya lama. Qalbiin qalbeeffadhu ergaatiin islaama, arraaqee baqattee seenin nadaama, gaabbiin yoomoo lama argaa jallannaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Ni'maa nuti islaama ta'uudhaan agarree, irra caalaan nama barnu irratti hin barre. Yaa nama lubbuun jirtu yeroo qabda hiree, jarri diinii keenya kana waliin barre, kottaa hireen duniyaatu sin hin dabarre, har'a nama utuu asirraan tarre, boota gaabbuuf teessa eegaa seentee qarre, yaa jireenya nama Rabbii waliin barre, kananiin dabarre biraa hongoftanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Dirqama kunnisu waamicha keessanii, tokkichummaa Allaatti jarri kafartanii, diinii nu tamanne kanatu bartanii, gammachuun ni qabuutu agartanii, silaa dirqeen nurraa fudhachuun ooltanii. Wallaahi nu yaachisatti galli keessanii hin oolu, gaafii jira fuuldura keessanii, Khaaliqa keessaniin wal gahuu yaqiini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Akka tafuun qabu isin waamuun keenya, hamma addunyaarraa jirtu humriin keenya, dhuftanis dhiiftanis ergaa isin hin geenya, isin dhufuu qofa miti haajaan keenya, kun waajiba nurraa kaa'e Rabbiin keenya, tokkichummaa Rabbitti si waamaa teenya, akkiitti wal waamuun daandii nabii keenya, ergaa isin hin geenya, wama dandeenyuun amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Kanan yarraa bori kana yaa ilmaan namaa, mee kottaa dhagaa ergaa diin islaama, jecha gaariidhaan hin akkiitti si waama, tokkichummaa Rabbii qabachuun siif dhaama. Inni dandahaadha karoon qabu huma, inni tokkichuma Muhammad ergama, beekanii dhiisuuni wallaaluun adduma, Khaaliqni Rabbuma mootii duniyaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Gooftaa kawnii kana khallaqee mul'isee, kan ilma namaa waa yaadu si taasise, kan ati dur hin jirre tolchee argamsiise, kan dachee khallaqee hafeesee diriirse, kan akka makhluuqaaf tolutti bal'ise, kan utubaa malee samii garrarraase, kan aduu tokkitti guutuu addunyaa ibse, kan halkanee guyyaa godhee addaan baase, yoo garii gugguise garii roobaan jiise, haqqii. si agarsiise si haafitu inni amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Yaa nama afaan kiyyaan ergaa koo dhageessu dukkana qalbii irraa Rabbiin si fakaasu. Dhaamsi kiyya isin bira naa fageessu amanteen islaamaa hati dhiifte teessu. Kan dhala ilmaan namaa hunda wal qixxeessu kan nama amri rabbiitiin bule milkeessu nama isaan bule habadeen xiqqeessu diini duniyaa akhiraa mu'mina qopheessu gosa addaan fagaatee walitti dhiheessu walitti miheessu obbolummaadhaan amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Nama qalbii gaarii fagootti waa yaadu diiniin kun kan namni jireenyaaf barbaadu diinii namni waa qabu isan qabne yaadu kenneefi rabbi irkaa jannata barbaadu. Rabbiin gammachiisuudha wanni inni gammadu biyyee biyya duniyaa qubsuma gabaabdu kan muumintoonni irratti waan khayrii nagadu jireenyi isaa guutuun waan nama fayyadu kan argannaa nama akka ofii gammadu kan duraa duubatti khayrii walee yaadu diini namni rabbiif jedhee wal barbaadu kan waliif adoodu dhabaaf qabeenyaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Nama islaama ta'e rabbi isaa sodaatu amantee akki ollaa gurmuusaatti baatu fedhu islaama ta'u fedhu ta'uu baatu. Ollaa dhaabee lahuu takka kophaan nyaatu ammas namni ollaa islaamaa jiraatu. Nageenya manni isaa humaa lapheen baatu barsiisaa barsiisota ergamaa rabbiitu nu barsiise kulli waan jireenyaaf taatu waan ilma namaa miidhu akka irraa fagaatu rahmanneef nageenyi irra jiraatu. Hakkii waa hundaatu seera nuuf dhaabanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Bu'aan nuti islaama ta'uudhaan arganne addunyaa dhumarratti faayidaan gammanne hanguma qabanne kanaan miidhagne alhamdulillahi ammuma manneen rabbitti kafaruu kan nu najaabaane meelaala kananii dubbatameen dhumne waan rabbiin dhowwerraa waa xiqqoo dhorkamne waan nu miidhu nyaanne dhugurraa fagaanne summii horiin binne dhuguu najaabaane namummaa daganne hayawaan hin taane nagaan baane galla akka kabajamneen akkasuma kulliin yootti fayyadamne bu'aattiin arganne fi duniyaa wajjiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Silaa kana ture diiniin nabi keenya nu akkamitti jirra yaa ummata keenya rabbiin islaama taasise hiree keenya khalqii nu tarjuume amantii jireenya utuuttiin hin jiraatin bira dhumuu teenya islaamummaaniif nu walirraa fageenya gaafa gaafatamne maali deebiin keenya maslahaa ummataa ture diiniin keenya jidduu ummata islaamaa obbolummaa keenyaan jecha malee gochaan fageessinee teenya faayidaa tokkummaa seenaa turra geenya. Nuti yoom fakkeenya taana yaa ikhwaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Kanaafuu mee dura of sirreeffannu gara dhibdee keessaa tasa tarkaanfannu rabbiin keenya taqwaa gaarii nuuf haa kennu akka haqqi irratti khaatimaa argannu obboleewwan keenyatti wanni nu dhaammannu akka du'aayiidhaan wal bira dhaabbannu akka daawaa irratti ikhlaasa argannu yoos malee taabnu sumaan fayyadamnu ikhlaasni jabeenya rabbiin nuuf haa kennu waan bor fuula raamaan fudhannee dhaabbannu akka kulli khayrii rabbiif taasifannu. Rabbiin nuuf haa kennu rahmata isaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Diiniin nasiyaadha yoo wal dhaggeeffanne ergaasaa keessootti wayita qalbeeffanne haqqee waliif dhaamuu ta'u irraa hubanne. Obboleewwan keenya ammas waa dhaammanne yaa namticha Rabbiin diin Islaamaa kenneef bakka iyyuutti eeggadhu waan sirraan eegamne daawaan himuu qofa seete akka hin dagamne hojiin keenya daawaadha akka hin irraanfanne namuu bakka jirrutti yoo of hin eegganne Rabbiin hundaa gaafachuunsa waan hin hafne. Beeka waan nuuf kenne eenyuuf adda addaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Nasihaa gabaabdu wahii isiniin gahuuf anaaf isiniifis waan dawaanu ta'u namni dubbiin kiyya galtuuf haa dhaga'u namuu akka yaadatu bakka dhaquu kahu salphinatti guyyaa fuula Rabbii gahu. Namuu bakka jirutti of dagachuun ta'u yoo nu biraan toliin diiniin galman ga'u hunduu qooda qaba waa xiqqoollee ta'u salaamtaa gaariillee namaan jechuu ta'u yookaan fuula gaarii yoo namatti bahu amma laa ilaaha illallaan kun galma ga'u tattaafataa ta'u nurraa juma diiniin amanne yaa Rabbi rahmata keetiinii. Ergaa koo naa dhaga yaa beekaa wallaalaa diiniidhaan teeffamuun yoom ifa nuu gala hadiisa ergamaa rabbiirra meelaala namoota isituudha waan amreessaa jala hundarraa gaafachuuf taha rabba laalaan islaamummaan jireenya keessa yoom nuu gala jarri daldaltootaatis qotee bulaan Isin yaa ogeeyyi hakimii mana yaala amaanaa hunda biraa qaba rabbal aalaan waan har'a siif kenneen boritti madaala jabeenya si ilaala itti gaafatamuuni amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa namticha amante rabbii kee ibaaddu kan magaala keessa dhaabbattee nagaddu utuu amantee gaarii kana of ergaa qabdu hojii kee keessatti of dagachuu hin qabdu dafqa namaaf irraa eegi xiqqoo hin qabdu yoo tinaaftuu taate yookaan kijibdu diin islaama akkaseeti jarri quban qabdu yaa namticha maanaa fuutee firgaa qabdu abbaan si arguu baatus rabbiin jalaan dabdu har'a balleessite bor akhiraa dhabdu bor rabbii kee jalaa bakka dhaytuun qabdu diinii keetiifadhu umrii kee gabaabdu yoo waan milkii yaaddu of hin dagatini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Ayaan islaamummaa akkamiin qajeelaa hundaa beeti qariitti waadhamuu kajeela qotee bulaan daangaa wal cunqursaa oola dachii walii dhibee umrii isaa wal lola mana murtii guutee achii wal kochola islaama akka seete jarri kana laala kana bira akkamiin daawaan keenya tola. Dachii bor jala ciisu irratti wal lola gubbaa cunqursitus jireenya achi jala maaf of duraa diigda mana kee galgala bureessatti bahuuf qaba rabbii jala yaa namaa of laala tuu deemsi hin gahini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Ayii.